jaalaltitu nama maraachiti, umrii dheertuu nama gabaabsiti, halkanii guyyaa nama wallaalchisti je'e ha jaalalaan rakkatu hummee qaantame. Rakkoo jaalalaa tana keessaa na haa baasu je'e hedduudha rakkata. Kan inumaatu waanuma jaalala jaamtu tanaahu balbalasii hin gahu. Jaalalti nama qallisti malee nama ajjeestu je'e harraa balbalasii haa balbala cufatulleen meeqaantame. Kaan immoo faallaa kanaatiin milkaa'ee fi garba jaalalaa waliin daakaa. Akka ajaa'ibaatti warri jaalalaa wajjin waaruus hedduudha. Seenaa jaalalaa bareedaa qabdaan see. Bareedaa. Jireenyillee walii lama ka jaalalaa kun. Ka jaalalaa kun hedduu ulfaata. Sabboontuun jaalalaa milkooyte moo akkamii tajattu seennu? Jaalalaa tun qabee dhugaadha. Mucaa tokkoon jaaladde ture. Hedduun jaaladha. Isa harkachuuf hedduu natti ulfaate ture baay'ee. Wareegama hedduu kafaleeti. Kan wal harkachuu ni dandeenye. Mucaan akkamii maalsaa jaalatte mee? Amalisaa hedduu nama tola. Walitti dhiyaattanii walumatti eega dhiyaattan booda akka jaalalti irraa si qabde. Guyyaa dura na arke isaatu na laale. Ija jaalalaa takkaan na laale. Ija jaalalaatiin na laaleeti. San boodarra amala isaatii fi nama kabaju ulfina isaatii fi waan kana kana laaleetiin jaaladha. Amma biyya teenya keessatti dubartiin jaalaltii qabde. Akkuma fe'atetti jaalalti sun dhukkeerraa haasaa ooltus jaalattus deemtee nama san gaafachuudhaaf takka takka yoo taate malee dhibbeentaadhaan oguu lafa keenya baay'ee xiqqaadha. Akkasitti dhaqanii nama gaafatanii nama jaalatan san gaafachuudhaaf ni ulfaata. Dhugaadha. Amaluma dubartiiti. Dubartiin dhiira takka akka feete yoo jaalattallee siin jaaladhan jettuun yoo ta'es aaktumaan itti agarsiifti malee. Aaktiin akka malee itti gagarsiisuun ture hin galleef na fakkaatti isaas. Maal fa'aa godhaa turte mee? Bakka gizeen isaa arge niin sodaadha. Laaluu niin sodaadha. Bakka inni jiru dhaquu hedduun jaaladha. Hunda isaa harkachuuf maaliin godhe hiriyoota isaatiin saayiba godhadhe. Dhaqee wajjin taa'ee maal jeetiin galee itti haasawuu niin sodaadha. Ijaanis laaluu niin sodaadha. Lafaan laala gizeen isa bira jiru. Ijaan laaluu hin danda'u. San boodarra galeef na fakkaatti akkaan hin jaaladhu. Gaafachuun qaba jeetiin bira dhaqa. Gizeen dhaqe boruun gaafadha. Bakka har'a niin sodaadha jeetu maan gala. Boruus akkas jeetu maan dhaqa. Hara cabxee na yaatu har'a niin gaafadha firraa jeetiin dhaqa. Gizeen dhaqe sodaadheetu maan gala. Afaanuma kanaas hiidhama. Galee fi jiraansaa boodarra jaalaltisaa akka mudhiin ofutu jirtu. Guyyaa takka wal garre na gaafateen na dursee jechuudha. Yaa boonuta numaan barbaada deemaa hayrii dhagee jeetu maan. Bar gaafachuudhaaf hogguu deemtu rakkoo hedduutu jira. Rakkoo sannaa seenessi xiqqoorra. Ijji isaa ija tiyya keessa seef taate na fakkaatti. Gizeen nama laalullee isaan keessatti arga. Waan ajaa'ibaa hedduu baddu bar jaalalti. Sanbuudurra gizeen rafuus waa'ee isaatiin yaada. Gizeen deemu waa'ee isaatiin yaada. Gizeen nyaadhu waa'ee isaatiin yaada. Cinqameen akka malee. Sanbuudurra baqa. Akkumaan itti isa harka dhuun faladhaachuu eegale boodarra. Harkachuun qaba jeetiin murteesse sanbuudurra maal akkaan godhuu qabuu yaaduu eegale. Amaloota isaatiin nama qoqqorachuu eegale hiriyoota isaa jechuun. Maal akka inni fadhu waan inni fadhu san godheefiitiin itti dhiyaadhaa jeeti. Kaakisee walitti dhiyaannu hedduu waltaanee turre amalli keenya. Akkamii jalqaba maal haasawite mee oguu isaan dhiyaatte? Oguun isaan dhiyaadhu hedduullee haasawuu hin danda'u na qaqqaba. Jaalaltisaa willee mataan irraa waamte. Akkasitti kaakisee wal agarru. Noormaalii hojjumaan haasawuu osuma jennu jaalala keessa eegalle. Waan bareedaa ture. Yeroo sanatti. Daddeebiin ati daddeebi'aa turte hoo mee akkami seeneessite? Maaliin godhe seeta? Mucaan kun itti mul'adhu bakka har'a wadharkuun hin qabu jeetiin waluma bira manni keenya gibbiin. San boodarra har'a hin dhaqu bakka har'a booda bakka inni jirullee hin dhaqu jeetiin ifiin hin ja'a. Hin danda'u garuu ni hin dhaqa. Woomaan sababa godhadhee dhaqa bakka. Gizeen dhaqe deemuun beeku bakka inni jiru sanii. Yoo qabanii na oofan malee. Hedduu natti ulfaate taa'eetu maan ija keessa laaluu fadha. Yoon biroo oolee akka fedhe turees daqiiqa takka waan hin bira taa'ee natti hin fakkaattu waan hin jaaladhuuf. Maal siin jaanni? Inninis jaalala ta'e hin qabu ture yeroo sanitti.
Mali wannummaan ati haasawtu kunuuf jira itti jiru. Ni kofalchiisa. Sambuudara naaf beekuu eegale. Naaf beekee baqaa wajjin yaada wajjin qooddachuu eegale wajjin haasawina. Akkaan jaalladhu sittiin manneenis natti hima. Hedduun gammada guyyaa kana gizeen isaa wajji wal arkee gammachuu guddoota kaan ifirratti arkaan. Isaa oguu gaafatu sani jalqaba maal jettee mee yaadadhu? Maaliin jeen ture seeta? Baran siin fadhaan jeen siin jaalladhe jechuun natti ulfaate jechuu. Dura fadhiirraa eegalanii miree. Namni nama fadheeti sambooda fedhii tana keessa wal kabaja kabajaa jira ulfinaa jira nama kabajee jaalattee waan inni fadhu gootee fi hiriyoota isaatiis wajjin jaalattee kabajaa kana kana if keessatti hammattee jirti jaalala kophaa wanni jaamin jiru beeta. Baranii siin fadhaan an jee dasna jee sambooda irra bakka osuma jennu jaalalaas ibsanne. Adeemsa keessa jechuudha. Amma gaafa san osoo inni siin jaalatiin duratti dubartoota fa'aa wajjin yeroo dhaabbatu fa'aa amma yookaan jaalallee isaati jettee fa'aa haalli itti shakkite hin jiru? Ni jira mara. Inni illee nama akkasitti dhalaa wajjin hariiroo qabu miti. Guyyaa takkaan arge karaan deemu jira. Mucayyoo takka bira dhaabbatee haasoo jira. Bareeddu mucayyoon. Aareetti. Itti dhaqee irraa deebi'ee ammaas itti dhaqee gizee inni deemu dhaqeef mucayyoo maal siin jeen namni waan jee namatti ni mugaa humaanaan hin jenne lakkinaan jette aarra booda isa bira sin arkin jeeniitiin deeme bira. Eegas booda kam ta'eere? Eegas booda nin gaafadheen isaas maal biraa gootaan jeen lakkii bareeduuti akka namatti hin dubbise malee humaa wajjin qabnu naan jee lakkii bareeduuti jechuun isaas waa hunda na keessaa. Gaafattee gaafii jaalalaa keetii innis akkasii jaalatu sitti hime wal jaalachuun gaa hedduu bareedaa namatti tola. San booda adeemsi jiru hoo akka miree amma isaa waliin hin jirtu? Amma wajjin jirru. Akka miree waan ati gaafattee fi inni akka ati barbaaddu sanii si jaalachuu didemoo sababni isaa maali? Waanuma xiqqoo takkarra wal dhabne qacarraa tahee. Gizee hedduu namni wal jaalatu waliin harkatu beeta. Wamuxqishoo takkarra walitti aarree wal dhabne. Billaa. Akka ati jaalattu sanitti siin jaalatu. Akkasii miti na biraa san hin jirtu amma. Si birallee. Gatti kaatee jira si bira. Mizaanni gabbuu'ee jira. Dhuguma sanitti yoo kakaas bitaate nama akkasii jaalattu sani amma yoo deebi'ee si bira dhufe maal jetta? Hedduu irri fadha ammallee. Ammallee keessa kee jira jechuu namni sana. Guyyaa takka eegumu wal dhabne kana restoraantii wayii keessa wal agarre nyaata nyaachuu jirra inninis achi jira. Isaa dura na arkee na laale. Gizee na laaluu laaleetti rifadhee nanis eessaa asin na arke jee. Sambooda gizee nyaata nyaannu nyaanni asuma bira na gaddabruu dide hokkee bira. Na toluu dide. Sambooda keetiin deeme bakka inni jiru san tafeetiin duraa deeme jisaa dura. Amma wal dhabbii keessaniitu irraa si fageesse malee yoo kan isin jibbutti araarri bilu taate akka duraanii san jaalalaan itti fufuu ni barbaaddaa jechuudha akka ta'e. Silaa qalbitti. Hedduu bareedaadha. Maal jettaarree ammaan tana inni qophii kana yoo kan laalaa jiru taate nama jaalattu kanaan. Afaan jaalalaatiin haasawa jaalalaa bareedaa tokkoon. Nyaane ga wal jaalanne. Gammachuu malee walitti muufanne. Njiru wal dhabuun eeganoo lamne. Silaa duraanuu wal baruu baanne. Qabnu haasawni jaalalaa sabboontuun haasawaa jirtu. Natti tola jira gama kiyyaan haala. Durboota durdur kanarraa walitti qabee miiksi godheen yeroo xiqqoo booda uummata bira ni gaha. Jaalaluma isaarraa kan ka'e jechuun kana hunda naanneeste. Hedduu ulfaataadhaan jaalalti waa hedduudha nama gootii miidhaa hedduudha qabdii haan nyaataa dhugaatii isa dhorkitii haan namarraa adda isa footeeti kophaa isaa taa'a. Akka malee miidhame jaalalaan akka malee. Harkachuu dhabuu kiyyaabittiin gadda garuu ammallee abdiin muru. Deemtaniis ati qalbiin bira si jira inillee qalbiin wal bira jirtanii wanti walitti isin fiduu isin dhoorke kanaan naa galuu didee baran amma.
Yaa bareedaa kiyyaa barristee maaliif naan dhufne qilleensa irraanii jaanqa. Alammallee taanaan jaalaltite. Anuma jirti ni beekanne nuu kana jirtu. Isin lachuu wal feetanii waan inni addaan isin dhoorke kun egaan akkan manaa galaa jiru kanatti walitti dhiheenya walirraa fagaachuu keessan na fakkaata. Amma yoo dhufe akkam jirta maal si dhagaa? Harka lameeniin si madda. Waan takku amma jaalalti takko yoo kan laafu ta'e takko immoo itti jabaachuu qabaa miire inni laafe osoo hin ta'in akka karaa jaalala heetitti dhufuuf haala mijjeessuu danda'uudha qabda. Akkasiiti waan jettuun dhumarratti yoo qabaattuun taate. Kara sirbaa siin dhaamuuf. Waan feeteen dhaamni feetu jechaan feetummoo sirbaan filannoon teeti. Yaa hawaaniin fedhu ijaarraan beeku yaa kanaa laaffisu wanna jajjabaatu si malee jiraadhu parararandaran si malee jiraadhu hundee jiru.